Michoota ko jirtuu? Akkuma karaa lubbuu isinitti tole, karaa hundumaan akka isinitti tolu, akka fayyaa taatan nan kadhadha. Waaqayyo akka jedhu, Ani waa'ee kessaniif waaqa, lafa, galaana, lafa gogaas nan sochoosa. Saba lafa irraa hundumaa nan sochoosa. Ameen! Haleluuyaa! Badhaadhummaan saba lafa irraa hundinuu as in fidama. Ameen! Ani mana kana ulfinaan nan guuta. Kana ana Waaqayyo gooftaa maccaatu dubbate jedha Waaqni keenya. Waaqayyoo gargaaraa ta'uun isaa beekameera. Maliree maal eegda? Gooftaa kanatti amani ni fayyitaa! Maqaan Waaqa keenyaa haa jajamu. Waaqayyo haa ulfaatu.